Sirba kee "Sadi Obsa" jedhu irratti keessumaa taatee amma tibbanaa ta'ee, kanneen akka Jawaar Mohammad faa, Baqqalaa Garbaa faa hidhaadha hiikamuudhaan wal qabatee miidiyaa hawaasummaa irratti akkaan qoodamaa, miirri ati duraan qabduu fi kan gidduu kana sirratti uumame wanti addaa jira, garaagarummaa qaba? Miirri isaa tokko miti. Sun gaafa hojjennee gadhiifnu akka duulatti nama duulaa bobba'eetti, inni amma jiru immoo akka nama duulee mirgaan galeetii jechuudha. Maaliif, aartii dhumtii yookiin yoo isaanis sagalee uummata, sagalee ukkaamameeti yookiin sagalee nama sagaleen ukkaamameetii jechuudha. Weellisummaa jechuun. Sanaaf immoo wanti sagaleessite sun birmannaa argatee yookiin dhageetti argatee wanti barbaaddu sun ta'uu caalaa maaltu nama gammachiisa? Miirri isaa tokko miti. Walleen kilippiidhaan dabaalamee hojjetame kuni qulqullinaanis haa ta'uu qabiyyee walalootiin walleewwan kanaan dura Afaan Oromootiin hojjetamanii wal bira gaafa qabamu jabina qaba. Namoota biratti illee akka gaariitti ilaalameera, fudhatama guddaa argateera. Akkasittiin bareechitee uummataaf dhiyeessuudhaaf ifaajii akkamii keessa dabarte? Meeti mee process yookiin adeemsa keessa dabarte waan kana dhiyeessuudhaaf? Wanti isaa baay'ee ifaajii qaba. Silas waa tokko uummanni bal'aan kun akka itti gammadu gochuudhaaf wanti ittiin ifaajame nama hin gammachiisu. Asumaan dhaabbata Vision Entertainment galateeffachuun barbaada. Jalqaba amma dhumaatti kan na faana turan isaanii, kan produce na godhan isaanii. Itti aansee daayirektara cimaa Leencoo Fiqiruu isa story kana ka barreesse. Storyn kun ni jaalannee, irratti mari'annee binini dhiyeesse. Booda akkaataatti unka walaloo ergaa uummataa darbuu barbaade kana viidiyootti geeddarree uummataan geenyu kanarratti si'a baay'ee gaggaragalchinee ilaallee, diigaa ijaaraa diigaa ijaaraa ilaallee, sana booda immoo setting isaa iddoo sadii, Adaamaa, Finfinnee fi tabba Sabbataa Cuucaa jala kana kan dalagame. Achi keessatti fardi sun kiraadhaan Finfinneen kireeffamee Isuzuudhaan iddoo sadanitti nu argame, humni namaa jira. Yerichi isaa immoo xinnoo yeroo roobni amma akkanatti hin qorredha. Wantumti adeemsa keessa magaan biyya jirannu kana keessatti si qunnamuu danda'u qormaanni xixiqqoon turanii. Sana galata Rabbiitii salphumatti tarreerra. Ergaan sirbicha, mata dureen sirba kanaa, mata duree wallee kanaa "Sadi Obsa" jedha. Maal jechuudha? Eenyuu fi ergaansaa? Sadi gaa waa baay'ee wajjin wal qabata. Fakkeenyaaf, sumsumoo fudhatte, sadii tokko keessaa yoo dhiftee balanceiin godhuun jiga jechuudha wanta irra keessu. Of eeggannoodhaaf, of eeggannoon sadii, gorsi sadii kanaan gadi namummaadhaa baafta jechuudha. Fakkeenyaaf, saditti himtaa, sadii isa gorsita. Of eeggannoo sadii kennita ilma namaa tokko. Sana oloo darbee waan hamaatti tarkaanfiin kee kan gorsaa fi of eeggannoodhaa olii ta'a jechuudha. Hammeenyatti deemta yookiin in loltaa yookiin ofirraa facciftaa yookiin hintaa yookiin waa tokko goota jechuudha. Itoo namummaadhaan bahin obsi sadin darbuu, lama obsine, sadi obsine, fiixeerra jirraa yaada jedhu dabarsuuf achi keessatti. Sanaaf immoo waan darbe, waan fakkeenyaaf akka jiruuf jireenya uummata keenyatti gaafa sitti immoo uummanni keenya waan gaafa sadii ol obsee dadhabee, haga sadiitti obsee afuraffaa fi shanaffaa keessa seene seenu, sirna siyaasa darbirraa yaadachuun hin danda'amaa, waan futtaafatu tokko, waan dho'e tokko ta'a yaada jedhu dabarsuuf. Keessumaa amma tibba kana sirba keetti akka waan mata dureen isaa bulloo ta'eetti bulloo jedhanii mata dureedhuma sirbichaa godhaniiru. Kana irratti maal yaadi kee maalime? Dhugaa sitti himuuf, gaafa istiidiyoo keessa osoo sirbi kun hin bahin namni akka bulloo jechuu ni danda'u tilmaameen ture. Garuu karaa lamaan ergaa dabarfanna jenneeti. Main pointiin sirbichaas waa'ee bullooti. Ishuun akka uummataatti tures waa'ee bullooti. Qilleensis, furri keenyas, lafti sadiinis dachee Oromiyaa keessatti yeroo sana waa'eedhuma bullooti wanti qalbiin uummata keenyaa rarra'ee hafaa ka ture. Akka sana jechuu danda'u nan beeka, garuu itti yaadeen sadi obsaan kun immoo ergaan ani waa'ee bullootiin wal qabatee dabarsuu barbaadeedha jechuudha. Kanattiin sadi obsaa achirra kaa'e. Maaliif, falaasabichas mannichi waan beekuuf, qaamni itti himamus qaamni himus waan beekuuf. Karaa sana ergaa koo dabarsachuu barbaade ta'anii mata duree godhee jechuudha. Bulloon eenyu yookiin immoo maali? Bulloon beekamaadha. Farda. Farda jechuun immoo akka Oromootti Oromoon ofitti aansee farda jaalata yookiin namatti aansee farda jaalata. Farda sababni jaallatuufis tokkoffaa wanta iddoo inni barbaadu isa qaqqabsiisuu fi wanta gaafa diinni itti dhufe isaan ofirraa qoluuf, waan qaqqabsiisee waraanuuf, waan fuuldura deemuuf farda kana ka jaallatuuf jechuudha. Fakkoofni farda kanaas akkuma uummanni irratti walii galee, fakkeenyaaf uummanni fuudheetii waan sana bulloodhaan fakkoon Jawaariin fakkoonfateera jechuudha. Kana jechuun wanti walaloon weellisaan tokko barreessu yookiin walaleessaan tokko barreessu hiikni inni kan hiikni inni qabaatu dubbii qoolaas ta'ee iccitiidhaanis yoo barraa'e daangaa yeroo itti sirbi sun bahee fi daangaa hawaasni yeroo sana keessa jiru keessatti kan inni hiika argatu. Achi keessatti daangaa itti hiika argata. Sanaaf immoo uummanni kiyya sirriitti waan keessa koo argate natti fakkaata. Sana gammachuu guddaan natti dhaga'ame jechuudha. Fakkeenyaaf bulloon hidhamtoota bulloo baay'ee bakka bu'eeti kan inni sirbame jechuudha. Sanaaf immoo bulloota keessaa immoo bulloon irra jaalatamu caalatti fiigu jiraachuu maluu danda'a kan uummanni achi keessaa addatti jaallachuu danda'u jechuudha. Isaaf immoo uummanni bakka buufatee ofii isaatiif gaafa Jawaariin fakkeessu toon keessi koo afaan koo baasee isaan ittiin dubbatiin keessa koo batee akkasittiin wal fakkeessuun isaanii immoo uummata waliin jirru, rakkoo isaan keessa jiran rakkoo namni keessa jiru, miidhaan isaan keessa jiran miidhaan keessa jiru, itoo walitti hin dubbatinuu qalbiin keenya hafuurri keenya walitti dubbate akkanatti beekuun hin danda'amaa jechuudha, sirriidha. Asuma irratti amma kan farda bulloo fayyadamte, farda adii fayyadamte kilippii kee irratti. Fardi sun garuu bulloon jedhamu jedhanii namoonni gara jalqaba yeroo kilippiin sun gadi dhiifame yaada kaasaa turanii, kanarratti maal jettaati? Dhugaadha. Namni yaada sana kaasuusaa quban qaba ture. Uummanni yaada sana kaasuusaa sun dogoggora miti. Dhuguma bulloon farda diimaa addarraa adii qabu ta'uu yoo isaan bareechee beekaa. Daayiriktar Leencoo Fiqirus bareechee beekaa. Keessattuu ani mucaa Tuulamaati, farda jalatti hin guddadhe. Faandiidhaan taphachaa guddadhe waan ta'eef wanti sana goonee fi bulloon hidhaa jira. Kan hin barbaadaa jiru, kan hin dubbachaa jiru waa'ee bullooti. Waa'ee farda qobaa kaachaa jiruu fi silaa fardi qobaan kaatu fardatu qobaa kaachaa jira. Kanaaf immoo fardi sababni qobaa kaateef maali? Bullootu seermalee hidhamee jechuudha. Kanaafuu farda adii qobaa kaatu sana agarsiisa. Fardi adii sun karaa biraatiin immoo fakkeenya nagaati. Akka falaasama addunyaatti adiin Oromoodhaaf gammachuudhaan bakka bu'uu baatus, adiin akka addunyaatti immoo hawaasni baay'een kan irratti walii galu adiin mallattoo nageenyaati. Kanaafuu fardi kun bulloo bakka bu'ee, farda bakka bu'ee mallattoo nagaa adeem duula nagaarra farda jiru ta'uu hubachiisuuf achi keessatti. Maaliif sirbichi waa'ee bullooti kan dubbatu, bulloo bulloon garmaamu tola maa mana hidhaa oola gaafan jedhu, bulloodhaan gulufaa maa mana hidhaa oola jechuu waan hin dandeenyeef kun eessatti viidiyoo keessatti daanga'ee jechuudha. Kanaafuu waa'ee bulloon hidhamuun dubbachaa jira waan ta'eef baay'ee fiigee wayyaa garmaamu tola wanti aad malee ta'eera, wanti seer malee ta'aa jira jechaan jira. Kanaafuu adii silaa wajjin kaachuu qabu yookiin bulloo adii wajjin kaachuu qabu yookiin shaashoo jechuudha, adii jechuun shaashoo bulloo wajjin kaachuu qabu lamaan bukkeetti qabeetiin sana dubbachuu barbaade. Kilippii kee kana nami baay'ee jaallateera. Itti quuftee taati erga gadi dhiifamee akkaataan itti ilaalame, akkaataan itti jaallatame yuutuubii irratti akkamittiin ilaalteeti? Waaw! Mudannoo kanaan uummata koo galateeffachuun barbaada. Ani sirriitti itti milkaa'eera. Kana jechuun waan tokko wanti hojjattee hawaasni waan sana jaallachuu ga'uu caala wanti milkaa'ina yookiin jaallachuu ibsumtuu hin jiru beekte. Bareedatti sababatti dalagneef, kaayyoo dalagneef sanaaf galmaan nu ga'eera. Bareechee garaa na ga'eera jechuu barbaade. Kan biraa immoo tibbanuma kilippiidhaan hojjetee gadi dhiisee namni akkaan akka jaallate quban qaba. Sanarratti walaloo akka barreessiteef argeen jira. Walaloo kana barreessuu irratti yeroo baay'ee sirboota baay'ee irratti nan argaa. Sirba hagamiif gumaachite? Kan Taaddalaa kanarraas waan gumaachiteef achumaan nutti miti, walaloowwan haga ammaa barreessite sirbootaaf kan kees ofii barreessita moo namarraa fudhatte moo kan jedhu, haala walaloo sirbaa itti barreessitu kanarraa muuxannoo kee naaf himi. Hanga ammaatti hojiiwwan dalaguu 90% walaloo kootii fi yeedaloo kooti. Kan inni namaa kennus walaloo kiyyaaf yeedaloo kiyyaa. Achi keessaa warreen walaloo fi yeedaloo kennee fi jalqabaa itti milkaa'anii, fakkeenyaaf Dabbaba Addamarraan jalqabee Andu'aalem Gosaaf hin kennee, sirbi lama sadan amma qabu keessaa lama kiyya. Sirboonni Magartuun ittiin beekamte yeedaloonis walaloonis kiyya. Namoonni inni baay'ee kennee fi istiidiyoos jijjiiran jiru, kan inni amma yaadachuu hin dandeenye. Kan Taaddalaas walaloon kennee fi yeedaloo isaa Geet Shimamutu hojjete. Muuxannoo sanatti yaa'u barataa fookularii waan hin tureef natti fakkaata. Yoo guddisa maatii ofiif hawaasa ofii quba qabaatanii guddachuu keessatti guddachuurraa akka ka'e na fakkaata. Wanti hin barreessuufis yeedaleessuufis yookiin uummata koos quba qabaadhu kan Taaddalaa walaloo isaan dalage jechuudha. Akka itti walaloo barreessitu kanneen kanaan dura sirboota Afaan Oromoo wajjin gaafa wal bira qabamu fooyyee qaba. Ergaa jabaa kan dabarsanidha. Baay'ee kanneen jaallatamanidha. Kun muuxannoodhuma jireenyaa keessaa dhufe moo barnootaan waan argatteedha moo akkamitti akkas jabeessuu dandeesse? Iccitiin milkaa'ina kee maal? Dura aartiin taalentii maannoo kennaadha. Of keessa waan barbaadde argattu osoo hin taane, dura of keessatti argita. Isatu si keessaa mul'ata gaafa kan kennaa ta'u. Kanaaf immoo ijoollummaadhuma kiyyaa kaasee, daa'ima waggaa 2tii kaasee, mallattoo sirba jaallachuu maatiin koo akkan irratti argaa turan natti himaniiru. Anis gaafan of baree kaasee duba muuziqaan jirutti an of argee naannoo kutaa 6, 7 keessa, 8, naannoon baradhutti iddoo muuziqaan jijjiiru dhaqee foolii kiraaraa fuudhee olii gajjuura kan ture nan beeka. San booda sababa abbaan koo barnootaaf sirriitti akkan hubannoo kennu na godhuuf barumsa koos hin gadhiifne, gara yuunivarsiitiitti malee yuunivarsiitii seennaan achitti sittan fufee. Jimmaa Yuunivarsiitii keessatti art clubii waggaa 6f, waggaan 6 achi ture keessatti hoogganee bareechee achi keessatti sochii gaarii godheetiin bahee, irra caala immoo daran akkan bilchaadhuuf yookiin maannoo hojii akkasii bilchaataa akkan hojjedhuuf kan na gargaare barnoota digirii koo lammataa Oromoo Folklore and Literature jedhu baradhee. Achi keessatti gola hawaasa eenyummaa Oromoo, fookularii jechuun qorannoo saayinsii eenyummaa hawaasa tokkooti. Isa gadi qabee 4f baradhee, garuu dura kan Jimmaa Yuunivarsiitii dhaqee Business Administration Information Systemiin ture kan regularii na qaqqabe. Oromoo fookularii kan ammoo halkaniin nin baradhee jechuudha. Halkan waggaa tokko walirra buuseen baradhee, ammallee dubbadhee rakkoon qabaatu, yeroo sana dhokadheen barachaa ture. Guyyaa bara eebbasa business administration guyyaa sana barachaan, halkan waggaa tokko immoo fookularii barachaa ture. Booda itoo hojiin qabatiin achumaan itti fufee Oromoo Folklore Literature kana fixee bahee jechuudha. Achi keessatti irra caalaa waa'ee gola hawaasa Oromoo, eenyummaa Oromoo, Oromoon kaleessa eenyu ture, har'a eessa jira, karamittis deemaa jira waan jedhu kana sirriitti seeccaalee baranne. Fookularii addunyaa kana keessa jiru hunda wajjin wal qabsiisa waan baradheef, daramiyyuu kaniin kana booda hojjedhutu caalaa kaniin hagammaa hojjedherra. Ani hin baafne ammaaf sagaleedhuma uummata kootii ta'an dhufe, hawaasuma koo quba qabaachaa dhufe malee, sirbi koo sila wantiin akka barumsatti fudhadhee uummata kiyyaa gumaachuu qilleensa siyaasa biyyattii ijoo qabatee akka hin bahu nan taasifne. Kana booda immoo albama waan hin dalagaa jiruuf achi keessatti sirriitti bu'aan barnoota fookularii hin mul'ata jedhee yaada. Weellisaa ta'uudhaan alatti amma waan baratte kanaan aartii guddina aadaa fi seenaa Oromoo yookiin immoo aartii gama biraa irratti waan hirmaatte qabda. Kan Yuunivarsiitii Jimmaa sana faa hirmaannaan kee akkam ture? Erga baate sirbarraan addatti waan biraa keessatti, wantoota aartii guddisan keessatti hirmaatteetta. Fuulduraaf immoo yaada qabda akkam? Ijoollummaa kootti kaasee, akkuma isin jedhe, naannoo elementaryitti waan keessaa dhabamu hin qabuun ture. Waltajjiis nan beeksisa ture. Sochii rubbii kana nan dalagaa, diraamaa nan hojjedhaa. Haga yuunivarsiitii kana nan socho'aa ture. Yuunivarsiitii booda garuu fuulleedhuma Walaloo weelluudhaan wal qabatee jiru fi yeedaloo irratti xiyyeeffadhee jechuudha. Sun imala sababa bu'aa barnoota Oromoo fooklariitiis waan ta'eef ergamni namni amma keessa jiru baanee mudannoo kanaan Dooktar Darajjee Fufaa muummee Oromoo fooklarii galateeffachuun barbaada. Sirriitti jechuudha. Ijoollee baay'een carraa akka kotanii hafan malee manni barnootaa kun mana barnoota qabsoodhaan dhaabatee Jimma Yuunivarsiitii keessatti akka East Afrikaattuu barnoonni hawaasa gosa tokko walitti qabee barsiisu cimina Dooktar Darajjee Fufaatiin anis bu'aa isaati. Daran kana caala ijoolleen silaa gola hawaasa Oromoo keessatti aartiidhaan eenyummaa Oromoo jiraachisuudhaaf carraa dhabanii hafan jiru. Ammallee hubannoo isaa namni baay'een hin qabu kan fookularii kana argite yoo ta'e amma aadaaf turizimii Oromiyaa keessa jiran hunda irratti nama keemistirii baratee nama siyaasan adabamneetu achi keessa taa'a. Waggaa tokko Sabbatatti dalageeraanii aadaaf turizimii jalatti qindeessaa hawwisoo magaalaa Sabbataa ta'ee waggaa tokko hojjedhee haalli siyaasa yeroo sanaa namni jenneef qabsootti gorree baane. Silaa ijoolleen mana barnoota kanaa bahan hedduu isaanii hawaasa keenya eenyummaa hawaasa keenyaa tursuu keessatti kuusuu keessatti tajaajiluu danda'an baay'een carraa dhabanii hafan jiru. Sun immoo hubannoo kaarikulamii hubannoo barnootni kun hawaasa keessatti faca'uu dhabuutiini. Haga ammaatti hojii walleewwan hedduu waan hojjette natti hin fakkaatu. Atis ganaan waan hedduu hojjedha jettee natti himteetta. Hagam hojjettee jirtaa? Kamitti baay'ee milkooftee? Kamiin baay'ee jaallattee? Fuulduraaf hoo amma maalitti jirtaa? Gara fuulduraatti maali karoorri kee ka jedhu gaggabaabsii naa himi. Ammatti sababa hawaasa wajjin tarkaanfii hawaasa wajjin qixxee deemuu jaallatta itti yookiitti milkaa'e jetta malee haga ammaatti sirboota gadhiisee hundi ana uummata bira na qaqqabaniiru. Uummanni koo Oromoon guddaa galatoomu. Sirbi tokko ka jaalatamu hawaasa sirbituuf sana fi afaan sirbituuf sanaan hawaasa sanaa yoo hawaasa sanaan wal simate xiinsammuudhaan wal fudhate sirbi tokko ka jaalatamu. Sanaaf immoo an sana keessaa bahee hin beeku. Amma hagammaatti uummata mufii kiyyaa fedhii keessa koo jiru hawaasa koon fakkaachaa dhufe waan sagalee fi miira hawaasni koo keessa jiruun mul'isaa dhufe. Sanaaf hundattuu gammadaadha. Sirboota na gamma hojjedhee kiyya qofa osoo hin taane kan inni namootaa kenneyyuu itti milkaa'eera. Galanni Rabbi tokkichaaf uummata Oromoof haa ta'u. Ammaaf kan jiru albaman dalagaa jira. Eegan jalqabee naannoo waggaa 3 guuteera. Ammas isumattan jira. Albama kana yeroo isaa amma jala muree dubbachuurra fuuldurum kana waan an gadhiisu na fakkaata. Yookiin bara yookiin bara dhuftu Rabboon na gargaare. Isatti haala bareedaan guufatu maqaa jireenyaa uummanni keenya keessa jiru wal fakkaachatuma isa dhiibbachaa itti jirra. Albama koo xumuree eebbisiisee konsartii Oromoo tokko biyya baanee ala jiran kana bira deemee konsartii bareeda qopheessuudha. Sammuu immoo jireenya ofiitti deebinee jireenya keenya godhu gabaatu jira kan bira. Tibbana immoo kanan dhaga'u tumsuma aartii Oromoof gootee keessayyuu keessattuu immoo sirba kee qeenxee dhiyeenya kilippiidhaan gadi dhiistee sadii obsa jedhuun wal qabatee ergaa inni dabarsuun irraa ka'uudhaan beekamtii wayii akkasiif kennamuuf ka'ee sirni galateeffannaa wayii akkasiif qophaa'uuf ka'ee waan akkasii wayii dhageenyeerraa wanta akkasii jiraa? Dhugaadha. Oromoota biyya alaa jiran kana utuu yaada kana qabaayyuu namoonni karaa Birraa Gammadii yookaan itti gaafatamaa Vision Entertainment isatu waan akkasii akkasii yaadanii Oromoon si gargaaruu barbaada namoota baay'eerraa odeeffannoo funaannadhee si gaafachuu barbaadeeni. Akkamii jimamaadha naan jedhee na gaafatee ture halkanii istiidiyoon ture. Humneenya maal qabaa ammaaf hoo milkoofne ta'u dur ta'e sodaanna. Egaa wanti gooneef wanti ta'e wal simatee sirriidha nuti jechuudha. Kanaafuu rakkoo hin qabu. Garuu bifti ittiin gargaaran murteessaa ta'uu qaba. Kana irratti walii galuu ta'uu qaba jennee isaanis Namoonni baay'een akkasii yaadanii gammachuudhuma milkaa'ina sirbichaa wajjin wal qabatee miira isaanii karaa ittiin ibsanii kana yaadan na fakkaata. Anis gammadaadha natti toleera. Itti deemaa jiru. Egaa bu'aan waan dhufamu waan walumaan ilaallata. Waa'ee kee immoo waa'ee dhuunfaa keetii ati eessatti dhalattee, eessatti guddattee, eessatti barattee Waa'ee maatii keetii, maatii qabdaa kan jedhu dhumarratti gaggabaabsii itti naa dabali. Ani kan hin dhaladhe godina Kibba Lixa Shawaa, aanaa Sanqallee, Dooyyoo Qooraa Sanqallee jedhamtutti dhaladhee, kan kutaa 1 kaasee baradhe immoo Tullu Boollootti, mana barumsaa Federaalii Goorgis Diinagdee jedhamu, maqaa Qusee Diinagdeen beektu. Isaan moggaa elementarii keenya achitti baradhee, iskuulis achumatti xumuree gara Jimmaa deeme. Achi dhufee gaafa ogummaa uummanni keessa jiru keessa hin jira. Waggaa 1 kan inni sirna mootummaa Wayyaanee jalatti aadaa fi turizimii magaalaa Sabbataatti qacarame waggaa 1 dalage. San booda qabsoo uummata keenyatti makamnee, nuti sigaa ogummaa keenya sagalee ta'aa turre, hagammaatti sun keessa jirra. Amma madda yeroo sana kaas immoo hiriyaa koo na wajjin guddatte, jaalallee koo na faana guddatte wajjin bultii horadhee, abbaa ijoollee sadiiti. Hedduu ulfaadhu, yeroo gaarii siif haa ta'u. Fayyaa ta'a.